Tole akkam jirtu hordoftoota keenya har'aa dhimma moodel Qananii Addunyaa boqochuu walqabatee hanga ammaatti odeeffannoowwan iddoo garaagaraa irraa akkasumas ibsa poolisiin magaalaa Finfinnee guyyaa har'aa baasee qabannee dhufnee jirra. Akkanumallee aartist Andu'aalem Gosaa maal irra akka ga'ee fi jechoonni gama gamaatiin yookiin immoo odeeffannoowwan iddoo garaagaraatii ba'aa jiran bilbilaan dabalatee maal akka ta'an qabannee dhufnee jirra. Nu hordofaa. Jalqaba irratti moodel Qananii Addunyaa akka odeeffannoon jedhutti kaleessa barii gaafa guyyaa duwwaa 2/7/2017tti du'aan addunyaa kana irraa boqotteetti. Akka odeeffannoon halkan naannoo sa'aatii 9tti gamoo koondoominiyemii darbii 5ffaa irraa akka of darbitee duutee fi ganama sa'aatii 1tti akka argamte himameera. Haa ta'u malee Qananiin akkam ofii ishee of darbatti yeroo sanas eenyutu argee sa'aatii 9 ta'uu isaas eenyutu adda baasee akkamittis immoo hanga sa'aatii 1tti turtee kan jedhu immoo harka namaan ta'uu isaa shakkii olaanaa keessa galee jira. Kanumaan wal qabates poolisiin magaalaa Finfinnee sa'aatii ganama sana irraan kaasee gaafa isheen duutee booddee hospitaala Minilikitti erga isheen fudhatamtee turtee abbaa warraa ishee kan tahe aartist Andu'aalem Gosaa fi obboleettii isaa to'annoo jala oolcheera. Andu'aalem yeroo sana eessa ture? Mana bule moo ala bule? Obboleettiin isaa hoo isaan faana jiraachaa turte sun eessa turte? Gaaffileen akkana wal qabatanii ammallee poolisii magaalaa Finfinneetiin adda ba'utti jira. Gama Qananiin godina Harargee lixaa magaalaa xiqqoo Machaaraa jedhamtutti dhalattee guddatte. Barnoota ishee sadarkaa 1ffaa fi sadarkaa 2ffaas achumatti barattee xumurte. Itti aansuudhaan gara yuunivarsiitii Arbaa Miinci seenuudhaan digirii jalqabaatiin muummee injiinaringiidhaan eebbifamte. Sana booddee ogummaa moodelummaatiin isheetiinis tajaajila garaagaraa sooshaal miidiyaa irratti beeksisuun beekamtii fi jaalatamummaa ispeeshaalii uummattoota Oromoo biratti argattee turte. Weellisaa yookiin immoo aartist Andu'aalem Gosaa wajjinis waggaa 2 dura jalqabee wajjin magaalaa Finfinnee naannoo koondoominiyemii Ayaat jiraachaa akka turan ragaaleen garaagaraa ni addeessu. Isheenis guyyaa dhaloota ishee kabajachuuf yookiin immoo sanbata dhufu yookiin qadaame kan jennu kabajachuudhaaf suuraaleen garaagaraa baay'ee mimmiidhagoo ta'an guyyaa suuraa ka'aa akka ooltee fi galgala isaa sababa hin beekamneen gamoo irraa akka kuftee duutetti ammallee ragaan garaagaraa bahaa jira. Gama dhimma qorattoota poolisii magaalaa Finfinneetiin ammaan kana odeeffannoon haaraa nu qaqqabee jira. Guyyaa sanaan qabee poolisiin Finfinnee mucaa kana ilaalchisee haala du'a ishee irratti aartistii weellisaa yookiin immoo aartistii keenya Andu'aalem Gosaadhaan wal qabatee qorannoof gaggeessaa tureetiin ragaalee garaagaraa walitti qabee ammaan kana ibsa miidiyaalee garaagaraaf ibsa kennee jira. Sanaa wal qabatee gamoo darbii 5ffaa irraatii karaa alwaada yookiin immoo kushinaa irraan gadi kufuudhaan akka ishee lafatti kuftee duutee mirkanaa'ee akka jiru odeeffannoon ammas irra deebi'ee magaalaa Finfinnee irraa poolisiin mirkaneessee jira. Guyyaa har'aa kanas reeffa ishee sulultaa irraa gara magaalaa Finfinneetti fiduun sirni awwaalcha ishee kaatedraalii 4 kiilootti akka raawwatame ragaaleen garaagaraa ibsanii jiru. Nuyi sababa kanaan wal qabatee
ollaa akkasumas jaallattootaa fi raajeffattoota firoottan isheedhaaf jajjabina akka hawwinuu fi namoonni kamiyyuu akkaataa isheen itti darbitee fi duuba ishee qaamni sadaffaa eenyu akka jiru irratti ragaa gara garaa akka kennuu fi gahee isaa akka taphatu